عليكم ورحمة الله وبركاته. هرفت وتفين وأكم جرت النجا هيا كيساني نجينك يا بوت مجرد إسين هكاك أو جندان أمانتان أسو أدان إسين قودي بوت أجرد إسين هكاك أو إسين انتلا فينو قودي فما قدا سرات روكوتي في جرق ورد دي فما سيقافة إتي آنسون كونغرا كونغرا سنتلا baga gammaddee baga milkooftee dadhabbii kee baga isaan argite isin jechuu jaaladha. Namni tokko dalagee wajjatee dalagaan ofii suni yoo galma namaa ga'e gammachuu guddaa namatti dhagaama. Baga gammaddee gammachuun kee gammachuu keenna baga irra ooltee isin jedha bareeddu koo. Hordoftoonni feenu hundi keessanu horri laayikii sheerii gochoodhaan sadarkaa kanaan geettan galatoomaa isiniin jedha. Ammallee wanni isinitti dhaamadhu ammoo warri laayikii sheerii godhaa sadarkaa kanaan geettan harka caalaa daraan daraan akka itti cimu abdii qaba. Munii ta'uun faayidaa hin qabu. Yoo isin cinaa dhaabattanii viidiyoo isin galaqqibdu laayikii godhaa sheerii godhaa. Yoo isin bira hin jiraanne munii ta'uun faayidaa hin qabu. Kanaafuu viidiyoo isheen galakkiftuu laayikii sheerii gochuun jajjabeessuun akka bira dhaabbattan dhaamsa kooti. Feenuu irra deebi'ee ammallee baga gammaddee koongiraa koongiraa sin jedha. Atillee ammoo wanni sitti dhaamadhu viidiyoo gaarii daladdee viidiyoo gaarii hojjattee wanna barumsa qabu amantaa sirraa ta'ee wannuma kamiinuu viidiyoo barumsa qabu. Uummanni kiyya viidiyoo kanarra hin barataa barumsa argataa kajettu tokko akka irratti hojjattee gallakkistu yuutuubii kee akka seeraani viidiyoo gaarii irra daladdee nu beeksiftuu abdii sirraa qaba san jedha. Irra deebi'ee baga gammaddee koongiraa gammachuun kee gammachuu keenna bareeddu.